Urmaafuu nama sirriirraa bu'ee ciibsu gadi galoon immoo dhabamu. Addaggeen immoo dhabamu. Asume. Dawa barbaada taayyaare kophaa oole. Dawa barbaada taayyaare dalloo oole. Harka fuunii akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota Oromiyaa Nation bakka jirtanitti nagaan koo isin haa gahu isiniin jecha guyyaa irraa kana viidiyoo aartistii keenya kabajamaa fi jaallatamaa aartistii Hacaaluu Hundeessaa kan dhokate tokko akkasumas wallee haaraa afaan Oromoo Liyaareen Nagguu hojjete qabadhee isiniif deebi'eera. Haga xumura sagantaa kootti nafaana bu'aan affeerraa koo kan kabajaati. Eegaa odeeffannoon ani guyyaa irraa isiniif qooduuf qabadhee dhufe aartistii Hacaaluu Hundeessaa akkuma beekamu viidiyoon inni xumura irratti waraabee viidiyoo joornaalistii Guyyoo Waariyoo Abbaa Jirmaa waliin taasisedha jennee amanna ture. Haa ta'u garuu irra baay'een keenya waraabbiin xumuraa interviyuu Guyyoo waliin taasise interviyuu Hacaaluu isa xumuraa akka ta'etti amanna. Miti aartii Hacaaluu Hundeessaa erga OMN irratti Guyyoo waliin taasise boodaas interviyuu inni taasisee dhokate tokko kan amma bahe ni jira. Hacaaluun maal dubbate maal haasawee achirratti kan jedhu kan viidiyicha keessatti waliin ilaallu ta'a. Amma kallattumaan gara viidiyichaa isin dabarsaa. Viidiyicha waliin turtii gaarii daawwannee walitti dachaana. Hunduu quba nutti qaba garuu quba nuun qabu. Akkuma quba nutti qabu immoo quba akka nu qabus barbaanna beektaa nuti. So kanaaf namoonni akka daawwiti kana luuzii gochuun qabu hawaasni keenya. Namni kun muuziqaa Oromoo kana internaashinaal godhee hojjechuu qaba. Akkatti hojjetu haalli jireenya isaa mijachuu qaba. Waan na ta'uu qabu. Uummanni nuti irraa dhalanne beektaa. Nuuf miti beektaa warra gudeeda isaa keessaa baanee miti. Urmaafuu nama sirriirraa bu'ee ciibsu gadi galoon immoo hin dhabamu. Addaggeen immoo hin dhabamu. Asumeen hin dhabamu. As dhiyoon hin dhabamtu beektaa. Kanaaf uummata keenya irraa abdii guddaa qaba waan ta'eef nu ijaaraa bakka dogoggorretti nu qunxuuxee nu adabee nu sirreessaa waan isaa gammachiisne kanatti immoo mataarra nu baatee deema. Saba kanarraa dhalachuu waan guddaa dirqamaa miti. Dirqamatti kennaan jiru just agartee calaqqee hawaasa tokko. Hacaaluun utaalteettuma gaafa ishiin geerarsaanii kaan jajjee kaan abaartu kaan immoo kaan doorsistee kaan moosistu kaan onnachiistu qofa sanyii namaa jechuun bu'aan qabu. Yaallawni saxxanii fugaa ibbaalim jette warri malaan Hacaaluu way malaan. Fonirra cinaan soorallatti ta'uun battala walaa jabeeffannu waan ofii foon dhiigaan jabaata walaa jabeeffannu waan ofii foon dhiigaan jabaata andu jaalatu foon dhiigaan jabaata. Dave Daawit Taaddasan almost waggaa 6-7 ol beekna. Kan nuti walitti dhufne tokkoffaa Oromummaa kan lammataa ogummaa. So karaa ogummaa isaatii nama mudaa tokko hin qabne nama uumamaan uumamni dandeettii gahaa isa badhaaste dandeettii isaa kana ana qofa osoo hin ta'in warreen nacaala muuziqaa keessa turanii fi namoonni nacaala muuziqaa beekan seeraan waa'ee dandeettii isaanii nacaala ibsuu danda'u jedhee yaada. Dawaa barbaada taayyaare kophaa. Egaa daawwattoota koo viidiyoon yookaan interviin aartistii Hacaaluu Hundeessaa taasise kana fakkaata. Inni lammaffaan ammoo Liyaareen Nagguu aartii beekamaa fi jaallatamaa dandeettii addaa qabudha. Aartistiin kun baay'inaan yookaan guutumattuu wallee afaan Amaariffaa wallisa. Haa ta'u garuu irra baay'een keenya aartist Liyaareen afaan Oromootu waan beeku nutti hin fakkaatu. Garuu inni ni beeka. Aartist Liyaareen akkuma beekamu sagantaa dhiheenya kana dabarte sagantaa eebba albamii aartistii Hacaaluu Hundeessaa maal mallisaa irratti illee argamee jira. Aartistiin kun wallee haaraa afaan Oromootiin hojjetee aadaa baaleetiin kan qilleensarra oolee yeroo ta'u haayilaayitii isaa isin daawwachiisu wali qindeeffadhee kunoo dhufeera. Haga xumura viidiyichaatti wallee Yaared waliin tura. Dawaa barbaada taayyaare kophaa oole. Dawaa
barbada tayare dallo ole dawa barbada tayare robe ole dawa barbada tayare right ole warabale sinaf dawa kotumale warabale dawa sati kotumale warabale sinaf dawa kotumale warabale dawa sati kotumale doka shamral taburu shamral hagar shamral ubet shamral aini shamral sak shamral bay shamral yidaftal kanki taunko kanki taunko dawa barbada tayare goba ole dawa barbada tayare dallo ole dawa barbada tayare robe ole dawa barbada tayare right ole warabale sinaf dawa